شاء الله واتك نكفروا في أمن وانجراتي أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله أني رقام بها الله ملتي ربين دعاء أكا هنجره محمديس نجا في رحمن نسان الرت هاجراتو غربيتش ربي في ارغما ربي كانت مراته إسارة جنبها عيسى يوكين يسوع كريستوس نجيني سان رت هاجراتو ربي اسمتي إلما ربي اسمتي إلما مريم غربيتش ربي في إرجما ربي كان سبع إسرائيل دواف إرجمته إسا لبيك يان دغومسي عربك يان دبدين جرا غيان قياماس ني دفا جينان امانا إبدا في جنان نجرا جينان امانا إسلام ما يرد درتي تنرت نجراچسي irratti na ajjeesi irratti na kaasi guyyaa qiyaama nabi muhammadii fi Isa Baleso jib dhugaan kee zambe atakno ne wata jalo makan cirin male inshallah amiyut qabadde muzamilo wanta beeta priority fi secondary jira waan naman eegganne fi nama eeggattu yani amantii lubbuudhaa jedhan abbaan fadhees ofii fi jedhan aannan ofii jedhan dhugi jedhe jedhani taan dubbii takka namumaaf fixa takka rabbiitu addunyaarraa nama fudhatee fixa takka namumaaf fixa takka abbichaa fixa jedhani itti deebina ta nama dhuunfaa fi hawaasaa itti deebina rabbiin fayyaa sii kenne maatii islaamaa keessa dhalatte nama sii komandoo taate يعني أمانتي غندي كبيجي كماتين كه تاتي يعني ميران نمني ديما ميرا سانيس ربنا واقب بنيسو بيجي تجراتوس بيجي جالا تامتو نبي محمد اتدالاتي أمانتي القرآن نكون تبيه تنامي كالتي من داتي ديمي چرايا ربيتي نجراتي سجري غندا تجرتو كان نمني هاو برتي لقال so laphee teetirraahu yeroo islaamummaa jettu sana miiraaf deemu jirta rabbi si halaafisu waan isin jedhu gara kiristaanummaa namni dirqa jiraati kiristaanummaa nuutira jirta lakki namni an dirqa jiru tole ati dhugumaan Ciisaan ilma Maariyam amante moo ummatan bakka ani isan waaqa kan ta'in beeka wata kanin subhanallah sidii ijoolleen kiristaana tan garee shahaadaa jala oltuuni beeyti so maqaan keetis Muzammil malee Zinnaabuu miti akkas naan jedha maqaan atti erguu turan beeytu maqaa kiyya hundaayyuu isin bira ga'e na bira ga'e faarfannaati faarfattus faarfannaa akkana siidaa jaraa sanis laalmee ummatu baalak والله أنا برا قلت لك يا أبو ماس بقى جرات تجارب واتين بروري ديران ما برباد عجل ما اسم برا عنقود أبدا والله مبين نعمل بيت كفاله so أنا بر لايف إسرائيل كأوان إنه ما نروح أقول يا سنسينو
naaf hin taane masjiiduma keessa ta'a ijoollee qara'u jira. Yani miiraan deemu turte guyyaa saniiti. So anyway tan dabarte rabbi haa dabarsu. Siyaama tallee ture. Namarraa qabaatte yoo akkam akka keessii baasu dadhabe birri anaatu gartee waan akkaawunti keessaa qabu kaan gartee nasra birri dhabdeetiin dalagachuu jirta. Birriif biyyaa baate dubbii namni haqa yoo waan hin taane sirra kaa'en qaama sirra kaa'e sana fudhachiisu. Kan maqaa si balleessu sirraa dhoowwu atis hawaasa maqaa balleessu dhiisu maatii namaatis dhiisu. Anis banna arrabsaa oolanii bilbilee si dura osoo hin dhalatin dura na arrabsuu turan. Halkanii guyyaa na arrabsan viidiyoo narra dalagan anaaf nasraa waliin buusuudhaaf isin biyya dubbaga waliin dubbadda hin godhan haasawee deemu malee. Dhiifama yaa bu'umaa sanuu dhengata sirratti dubbatte bara. Akkanuma. Naaf bu'umaa sun wal dha'uu jira iddoo sana yoo qabdaati yaa Muzambil. Afuunaan illaa yaa Ustaaz. Barri warra nama jibbuumi warri nama arrabsu anumaa kana warri arrabsan warra dhamaan na jibbuu miti. Aboo nama jiru arrabsanii alhamdulillah jee lubbuun jirta. Nama jiru arrabsaniiti. Firraa deebisuu dandeessa. Harmee teenya firoottan keenya kan du'e firraa deebisuu hin danda'an. Waliin haadha maatittis hin buunu haadha teetittis walittis hin buunu. Anuusi arrabsuu namaan dandeenya baratee na arrabsu arrabuma kana laal lafeen qabu. Dhiirtii harkaan wal rukutti malee arrabaan akka dubartii waliin rukuttu. Nama si tuttuqu nama nyaata fadhu nyaata dhiisaniif nama dubbii dhiisaniif zimbilo bakka. Gartee so kanaaf rabbi jiruu bareedduu si haa jiraachisu. Ammallee sin dhiisan arra shaada qabatte deebitee islaamuma deebuu deemtame warra shaadaa si qabsiisee booda si arrabsa dhufe. Saniifis ammas viidiyoo deebista? No. Walii gallee agartee ilmi namaa sin dhiisu maatii teetirraa agartee sin dhiisu firoottan nabi Muhammadu hin dhiifne si dhiisi rabbiu namni hin dhiisu. Walii gallee miira keessa si galchanii akkas godhe Allaan seexaana jettee amantaati. Akkas jettee amantu ture duraan. Lakki an akkas jedhee amanuu hin turre. Yeroo sanitti an namas barbaadee namas waan dhabeef miiran taane keessa jira. Kiristinnaa ka'uu barbaada jennaan ani amantii san keessatti kiristinnaa akka nama kaasan hin beeku. Kiristinnaa ka'uu eega barbaadde akkana jedhi jennaan waanuma isaan jedhan jedhe malee ani akkas jedhee nama. Yesuus na fudhachiisaa jedhaati abumaas Yesuus bira jiru kanniif naan jedhan kalee dhufanii. Jennaan aboo Yesuus miti Ciisaa na bira jiraan jedhan. Yesuus fadhamoo Ciisaa fadhamoo Jesus fadhamoo Iisoo fadhamoo Yeesoo fadhaan jedheen fafaleetu mana dhiisan ijoollee kiristaanaatii fi islaama akkas naa jedha. So inshallah gara shaadaa deebinee asirraa buutee taan lakkoofsa keenyaa kan ta'e nasraa irraa fudhadhee haasofnee taan hawaasatti kallattiin dubbadha nama dhuunfaa siraa dhorka atillee dandeemu qaba. Namaatu nama qaba. Naaf abboomamuu naaf ajajamuu qabda. Qaamni itti dubbadhus yoo dadhabe irra duuluu nuun dhibdu jechuudha. Hin arrabsinu seeraan sirnaan safuudhaan duudhaa Oromootiin. In sirroota kana booda hin dabde Ramadaana warra fixatu rabbi nama bareeda awwaalee dhufe baleessa koo. Nama sirra bareedu kanarra bareedu qabeenya qabu kan qabdii gakkeenye biraa dhufna kun deeqaa 3-4 dura. Subhanallah. Saniif inshallah ta'ala gara shaadaa deemna atuuf qabsiisuu dandeessa shaadu Allah ilaaha illa Muhammad rasulullah ta'e kanuma jennee raabuna achi booda gammaddee jiraata qaama natti maddu haqa kee kaasiin duraallee hagana nama si arrabsullee walumatti mannee waliin hanqa dandeenyu waliin dhoorkina inshallah ta'ala najalaa jedhe inshallah waa takka ni kafaruu fi amanuu waan jiraati ashhadu an laa ilaaha illa Allah وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أن عيسى عبد الله ورسوله أني رقام بها الله ملتي ربين دعاء أكهنجره محمديس نجاة في رحمن نسان الرت هاجراتو غربيتش ربي في أرجما ربي كانت مراتو إسارة جنبها
kan xumuraa ta'uu isaa ragaan baha. Ciisaa yookiin Yesuus Kiristoos Isaa yookiin Yesuus Kiristoos nageenyi isaan irratti haa jiraatu. nageenyi isaan irratti haa jiraatu. Rabbiis miti Rabbis miti ilma Rabbiis miti ilma Rabbis miti ilma Maariyaam ilma Maariyaam garbicha Rabbii fi gabricha Rabbii fi ergamaa Rabbii ergamaa Rabbii kan saba Israa'el duwwaaf kan samii Israa'el duwwaaf ergame ta'uu isaa laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Laphee kiyyaan dhugoomsee arraba kiyyaan dubbadheen jira. Guyyaan qiyaamaas ni dhufa jedheenaan amana. Guyyaan qiyaamaas ni dhufa jedheenaan amana. Ibiddaa fi jannanis ni jira jedheenaan amana. Ibiddaa fi jannanis ni jira jedheenaan amana. Islaamummaa irratti dhaladhe irratti Islaamummaa irratti dhaladhe irratti tanarratti na jiraachisi. Tanarratti na jiraachisi. Irratti na ajjeesi. Irratti na ajjeesi. Irratti na kaasi. Irratti na kaasi. Guyyaa qiyaamaa Guyyaa qiyaamaa Nabi Muhammadii fi Ciisaa Nabi Muhammadii fi Iisaa waliin kan jiraatu yaa Rabbi na taasisi. Kan jiraatu yaa Rabbi na taasisi. Allahu akbar. Obboleessa koo galanni Rabbiif haa ta'u. Yaani duuti namaan hin mari'attu Muzammil Muktaar maatii tee keessaa kan kafar Rabbiin taasisin abbo wallaahi laziim atuu lapheedhaan hin fudhattu gartee miiruma arraba har'aatuma kanaan deemtee islaamummaa jabaattee barattee warra waliin lallabu san Muzammiluma dheengadda gartee uummata arrabsee guyyaa sa'a 24f kafare tokko kan jedhan hanqanamni takka seenaa sanaas yaadatu barattee Qur'aanaas Wangeelaas barattee kan da'awaa waliin goonu Rabbi si haa taasisu. Osoo akkana kan deemtu taate wallahi seenaan dura sirraa hin baatu itti aanee maatii teeti obboleessa koo. Sabni asirraa kuni yoo walii galee nu arrabse waan takka nu godhu rifeensa sirraa muru qaama bifatee sin jijjiiru oromummaa sirraa mulquu hin danda'u islaamummaa illee sirraa mulquu hin danda'u islaamummaa ofiif irraa mulqita malee namni namarraa fuudhu hin jiru jiruu bareedduu si haa jiraachisu. Deebi'ee lakkoofsa kee keessaan naasira kanni waliin dubbannee aliinis obboleessa kiyya tokkos ni fudhate mucaanii akkasii waliin haasofne tamurtii inshallah furee afaan gartee afaan nu goggogee jira gammachuun kana jaamne na dhagaame gizee gara islaamummaa deebi guyyaa ati kafarte Iisaa hin ganne nuti Iisaa duraanutti amanne ergama Rabbii ta'u Muusaa Abrahaam Salamoon walii galle ilma qaba jennee Rabbiin hin amanu wangeel waaqni ilma qabu wanaa fe'ati ni beeytaatu nama collee namaati nama smartiidha. Rabbiin bakka jirtu Makkaa sanis haa jiraatu. Du'ateetillee Makkaa si haa godhu. Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi umraa teetillee Rabbi si jalaan balleessini. Ana amantii kana haga ammaatitti maqaa isaan beeku. Amantii amma seene jedhu kana wallahi maqaa isaan beeku. Subhanallah. Maal akka keessa seeneen beeku. Garuu mootuyyuu afaanin haa dubbadhu malee wallahi laziim asirratti waan fedhe haasa'ee yoo bahe sunnaa salaatee du'aayii godhee sooman oola guyyaa. Kun waan an miiran godhe qaamaniiti naan deebi inshallah ta'ala charjarii yoon dura duubaate yoon jiraanis mana keen dhufa umrii dheeraa du'ii sidhaan maddayaa abbumaas keenya bilbila amma foolo wal godhaatin foolo wal godhaati natti ergatu meeshaanne abbumaas keenya irraa fudhattee yoomshaa kana galatoomi thank you hayyee Muzammil biraazariiko maaltu si dhagahame amma turumbaduunii fi ani turumbaduun na dhaqqabe agartee wallahi yaa turumbaduu thank you na bira dhaabbattee yaa obboleessa kiyya addunyaa karaa rabbii wabii si haa dhaabbatu obboleessa kiyya qaalee hawaasa oromoo guddaa bal'aa kana keessaa mucaa kana rabbiin ana kaasee fi ana naan hangafee turumbaduun deemee ustaasota guutuu barbaadee gabbu'ee ol bahee osoo dalagaa irra jiru mucaa kana deebisnee jirra hawaasa oromoo hawajamaa ummata jaalatamaa sakkaman guddisuu dadhabe nama lama takkatti ani wanti isin dhaammadhu la yoo arraba namni isinarraa arftan hin jiru ani nama bilchaataadha nama meediyaa irra illee ture mucaa daa'ima kana isin dhaqqabnee jira rabbii wajjin
Inis waan garaan godhee miti. Waan jedhe geessan. Salaata kiyya salaateen sommana kiyya sommanii guyyaa sommanaan ola isin jee jira. Miira keessan to akkana godhe isin duratti. Kanaafi abumaas rabbi umrii nu haa dheeressu. Isallee rabbi nu haa guddisu. Namni yeroo wallolee har tokko hin tumsina. Mucaan kun feemasa oliiti amma booda. Beekamtii eenyuun qabne akka qabu beekaa takka. Nama xiqqaa lafaa dhufaa jiru ammas. Nama boru nu fayyadu guddifadha. Ani rabbiin kiyya waan naa kenna keessa waan hin je hangaan galmaan ga'uu dhiiseen beeku. Rabbii kiyyatti citeetii waan takka eegalaan. Waan san rabbiin na gargaara bakkaan naa ga'aa. Mucaan kun har'a kalee osoo inni na bira hin jirreen guyyaa kana salaate wallaahi rabbii guyyaa qiyaamaatti isin kadhadhe. Mucaa kana kalee gasxii seeneetiin bilbila kiyyanaa ergi jeeni fooloo naan deebisne mucaa kana akkamittiin dubbisaa jeeti wallaahi guyyaa kana guutuu tiktaakii san keessaa hin bee mataan kun zorna jechaa oole. Tarban gammachuun qabne laayifii galseene rabbii waliin nu fidee kaleen jeen waan bakka hunda sifiin guuta sin hin jenne Muzambil. Naan jette galatoomii. Mee maaliin sin jee kalee yeroo awwaleen faan tumsu jiran sana awwalee fi namichi siyaamachu jiran. Wallahi ani nasra jalqabu marratti nama akkanaatillee siin seene kanaanillee sin eyne kanallee sirraan eyne galatoomi ulfaadhu jazaakee rabbi haa deebi'u. Atuu beeytudha rabbiin kanaa olitti gartee beekumsa kanaa oliis haa kennu. Galanni kee gartee wallahi jaannata haa ta'u. Ani jalqabu marratti haala saniin na hubatte osoo ani waan akkasiin hin jedhin an akkuma nama gartee si beekuu tokkotti si arge malee akkanatti sin eyne galatoomi ani waan takkallee sin jechuu hin danda'u obboleettii tiyya. Ati bakka hedduu naa buuta wallahi lazim dhugaa dubbachuuf. Obboleettii tiyya taangafaati gorsituudha. Bakka waan jedhee gartee wallahi sin dubbadhu hin qabu an galatoomi ulfaadhu. Siifin jira inshaallah siif jirra ilmaan Oromoo hundi amma booda Oromoon takka sin tuytu mee kun arguufte isaa Muzambil keenya Oromoon nama dhugaa dhabe dhugaa isaa gaafa baran akka warqiitti jabeeffatan. Mee amma booda Oromoon sukununsuu malee ni agarta maaliif yaa Oromoo mucaan kun makkaa dhaqee dhiyootan makkaadhaa dhufe rabbi sirraan qeeba waanuma stressa goote kana kabajaa cinaa dhaabbadhaa fooloos godhaa namni kophaaf 700 kun bakka takkaa fooloo godhaa ni guddifanna inninis ulii hawaasa isaa kabajeetii nu kabajee nu wajjin jiraata viidiyoo teetillee duwiitii sii goonaa laayikii sii goonaa riippoostii sii goona sirritti amma booda viidiyoo bareedduu nu dalagi viidiyoo ergaa bareedaa qabtan makka dhumaatii nama 40 zoonii keessaa itti dalayta ka agartee miti. Video te hunda laaleetiin jira Muzambil keenya yoon sikki jibe malee sa'a lama fudhadheetiin tiktokii kee jalarraa haga gubbaatti dhaggeeffadhean. So kanaaf si bira jirra Oromoo follow godhaa video isaallee laayikii godhaa fi komentii bareedduu barreessaa jajjabeessaanii ni guddifanna rabbi nuuf haa guddisu. Turumbatu dubbadhu mee takka leenca namaa kana booda waan isin dhaan turumbatu wambassaa turumbatu galatoomi jaan. Jalqabarrallee hawwiin kiyya ummata kiyyaaf waa buusudha. Gamanumaanuu ila isinitti balleessuu danda'a. Dhiifama wallahi lazim akkana jaalattanis hin beeka jibbitaniiti miti waan narraan eegin narraa argitanii hangasis natti rifattanii dhiifama na of olchaa. Galatooma obboleessa keenya onni irraa dhiifama sii goone uummata kana bakka bu'eetii nanuu dhiifama sii gaafadhaa. Thank you, Gurme. Turumbatu busy jiran Muzambil. Kam jirta abbeet nagaa? Nagaa akkam. Nagaa amma nuti gaatis nu gammadu baatu nuti sii gammanne baga gammanne nuti ufin jenna siin hin jennu maaliif jennaani ani tatina beeku baatullee yeroo hedduu sin beekaa sigila ta'an ture silaalaan ture yeroo jalqaba irraa waggaa wanti kun naafin ta'u irraa kaaseti baga nagaan bakka kadiddeeti bakki kankee bakki siin baltu asuma jabaadhu si waliin jirra abbaan fedhilleen si jibbuun qabdooti siif jirra si jaalala namni si jibbuun jiru tokkollee nu yobboleeyyan kankee gadee yoo si jibbites miidiyaa kanarraa arrabsuu fi arrafamulleen tokko faa baanee turre arrafamne si garuu akka kankee kaatiin kunne nuti ufin darbin kasa caalaa sitti aanu hin jiru dhaggeeffatanii siin jaa si waliin jirra footu bakka warra jibbaa biraa deem warra si jaalatu wajji deem bakka wajji jirta amma booda dhageessa mataa ol qabadhu deem waan fedhe dalagi waan dalageetiin gaabbin
waan gootan deebitee irraa deebitee arguu keetti gammadii si waliin jirra jabaa Tole galatooma ulfaadha. Wallaahi dhugatti qulqulluudha isini. Hedduu tokko isiniin boona baga jiraattani. Ilma keenya boonuti bakka akkam jechuudha. Akkam goota saayiban kee warra maduraallee itti sin aarin. Ayyee waan kutee sittiin dubbatin. Yoo waan amma khaleef dhengaddaa sikkaasanis nama sikkaasu biraa deemi sii galee. Gasti yoo nama galchitees namoota tasgabbaawaa malee hin galchin sii galee yoo laayifii banattillee firaa geema taphatees taphadhu malee hedduun haasa'inii musammaallee akkuma nama tokkos salaamtaa gaafadhu isallee arrabsiifi tuffadhu siin jiru anaa wajjinuu akkasitti warrakkaa turanii beektaa waan gootu akkuma obboleessa keetti kabajii akka obboleessatti dhaamsa qabaafi. Wale jalqaba irratti dhiifama hangafa kiyya nama dhaamsa si dhaamuu miti nama gartee ati na gorsitu waan hundaan beekta garuu wallaahi ani osoo amantii dhugaa irratti deebite tanuma gaa wanni gartee nama jaalatu tokko wanni ati gootu hin jiru rabbi amantii dhugaatitti si haa deebisu amantii keessa dhalattetti sin jechuu barbaada obboleessa kiyya. Akkan maashaallah irra deddeebiitti dhaameef wallaahi. Awwalee kiyya. Wallahi rabbi si haa deebisu. Deebi isiin hin jedhu rabbiin ana deebise si haa deebisu inshallah hin deebitu. Akkan. Sariinaati yoo hosseen kalubbu. Mucaan kun balleenya wallahi. amma ustaazotiin lafa jirtu yoo jiraatan asraa wallaqii du'aayii haa godhanii fi mudammil nama waan dabarsi kaasu tokkoof deebiin deebisini